Du'a qofaatu adda nu baasa dhageesseemi. Du'a qofa. Naan si fuudhuu qaba. Nan fuutu. Nan fuutu akkanattiin si fuudha. Ay, si hun jaaladhu akkamiin na fuutaan? Si jaallatan moo wal jaallatan? Maal si galcha kana keessa? Qabi afaan galitti. Qabi afaan galitti. Qabi Waan afaan hin taane galitti. naasii. Harkaan na hidhaa jira malee ilaal wal ilkee sana Hai. si caasa. Komeeti. Gattaa hin dhayini. Qabi afaan galitti gadi. Hin dhayin. Bakka isaa si dhawure. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya kun deebinee jirra kun egaa jarri arrallee hidhuma jira. Kun akkana qoonqoodhaan lallaaffatanii jiranii arra garuu waan dhiirti taate arkaa jiran. Waan hidhamtee na hubachaa jiran kun har'aan tan. Akkana sagalee yookaan nuu dadhabanii kun akkana mataa ol jala kaanii akka sareetti akka ilmoo saree cicciisu jiranii. Akkas egaa daawwattoota keenya egaa dheengadda akkuma beekamu isiniin mareedheen ture niin ajjeesa moo niin dhiisaan isin jechuu ture. Egaa yaada hedduun keessanis yaada kannachaa turtanii egariis ajjeesii jettanii garuu immoo irra hedduun egaa akkasitti irra hedduun keessanis hin ajjeesinii dhiisii jettanii egaa maaliifuu anis yaada keessan sanarra deemee isaan ajjeesuu hin feenne akka lubbuun isaan baatu hin barbaanne. Kanaafuu ammaan tana waan takka irratti hin xiyyeeffadhee jira daawwattoota keenya. Isaan kun akkuma beektan yoon isaan kana waa jireenya kiyya akkuma milmeetti akkuma yookiidha bakka wayii keessa yaa jiranii jechuudha jireenya kiyya keessa jireenya jiraachuu na wallaalchisanii. Egaa duraan dursee yeroo duraatiif isaaf isiin akkuma wal jaallachuu turanii ani isaaf jechaan akkaan isii waliin illee diina ta'e jechuudha isaaf jecha mucaa burdiin maanta maramee ciisu kana jechaan isin waliin diina ta'e jechuudha daawwattoota keenya. Saniifuu an ammaan tan isaan kana Waan addaan. nu rabsini bishaan duunu nukkana. Bishaan duynu. Bishaanii miti ganaadha dhiiga keessanii dhiiga isaatiin si obaasu ta'a. Dhiiguma gurbaniin jaaladhattuu kanaan isin obaasu si obaasu taatis quba qabaadhu. Bishaan noo baasin jeeran waan Qabi afaan qara hin keessatti jenne. bishaan maal jettaa miti. Akkas daawwattoota keenya saniifuu ammaan tana ani isaan kana waan takka irrattiin xiyyeeffachuu ta'a. Akkas daawwattoota keenya ani isaan kana waan takka irrattiin xiyyeeffadha. Isaaniin ichitti isaan walii galanii waliin jiraatan taanaan jireenya kiyya akka jireenya hin taanee nu bade. Maaliif isaan lamaan kun waliin ta'aniiti narra wal ta'anii misbaara hin jirre misbaara addunyaa tana hin jirre jireenya kiyya keessa dhaanii addunyaarraa na galchuu barbaadan. An ammaan tana xiyyeeffannoon kiyya takkaa fi takka bichaadha takka bichaadha. An ammaan tana isaan lamaan wal jaalatu kana addaan baasuu irratti Eenyu akka adda addaan waadaa galamichaa Eenyu adda ba'a? isin lamaan kanaan addaan baasu ta'a. Hin baanu. Addan baanu akkam? Addaan wal jaalatanii Addan baanu. jaalataniitii miti. Addan baasuu dandeessa Hamza? Addaan nama Siin nu adda baasa. akkanattiin adda isin baasa akkam Hin dandeessu ayya. takkiya an akkamitti addan baane isin Hin baanu adda. Addan baasuun keenya maal sii faayidaa qabaati? faayidaa anaatu Moo hin baanu Hin adda. baanu rayyee nu gadda. An addaan isin baasu Nuti ta'a. du'a qofaatu adda nu baasa dhageesseemi. Du'a qofa. Kun egaa har'aan tana dhiirti addaan isin baasu teessi. Abadan Du'aan taate abbaan fedhe addaan nu baasa. dhaggeeffadhu du'aan taate jiruun taate addaan booteessan. Garuu karra isinii furmaataa isiniitu beeka. Du'aan adda bahuudha moo jiruun adda bahuudhaatu Wanti takka adda nu baastuun siin jeebara. adda nu baastu Adda nu baastu. akkanatti addaan booteessan. Dhaggeeffadhu maal tana. Qoonqoon isin fixee jirti. Dubbii takka godhuu hin dandeessi. Jiiboon. Bishaan duwwaa. Waan dhayin hin dhayin Oljiin. deebisi. Oljiin. Bishaan duwwaa. Bishaanii fincaan kee dhuguu teesse kan ol qabdee. Dhaggeeffadhu. Ammaati murtee takka bichaa qabda. Isii tana jiruudhaan addaan bahuudha moo du'aan addaan bahuu? Addaan hin baanu. Addaan baanu. Addaan baanu. Afaan deemtee akkanatti qoonqoon isa keessaa Hin kutte. baanu addaan. Waan takka bichaa furmaata qabdan. San ta'uu baannaan kana ni gartan laa. Ni gartan. Qaama duraa waan Ni takka nu gartan. godhin waa takka nu godhin. An maqaa daawwattoota keenyaatiifiin daawwattoonni keenya waan dubbataniif isaan kana ilmaan Oromooti lubbuun baasanii waan jaanifiin lubbuu teessanirraa oolee jechuudha. Amma gabaabdutti akka isin addaan baatan bichaa Addan baanu afaan Oromooti. addaan baanu Addan baanu. addaan baanu Hin baanu addaan baatan Hin baanu. addaan baatan Qoodda nu baasi gaa. addaan baatan Addan baanu adda baanee eessa dhayna silaa? adda baanee isa akkuma inni laal akka isiif inni Israa'elii Falastiin akka hanga taatan takkatti Sababni mana kana gadi hin baatan. sababni taanuuf maali? Haga waadaa akkasii seentan takkatti hidhaarraa isin hiikamtan Addan baanu. lubbuun isin bahu teessi. Ay, numa dhufe. Murteessaan kana Adda qofa. baatan. Waan gootu dhabdee amma adda bahaadhaan dhufte. Yaa. Dhiirummaan ta'e adda nama baasuu bichaadha. Addaan baasuu addaan Dhiirti baatan. bara akkasii miti. Dhiirummaan ta'e adda nama baasuu qaba mi dalagaan ta'e adda nama baasuu qaba. Isin bar yoo wal taatan bar jireenya kiyya kanuma keessa yaatanii bar. Jireenya keetii miti addunyaa guutuu keessa yaan maas dakale. Laa addunyaa guutuu keessa yaa ani Kanas isin- gaa. ani addunyaa guutuu keessa yaa hungeessan nan cinqan. Addunyaa keessa yaa hungeessan nan cinqan. Walii galteen teenya maas dhibdireeti. Dhimma nurraa qabdu qofa nutti maddu. Awwa mee dhaabbaa dubbii qabdan numa isin. Amma dhufeenumaa inni. Amma maal haasa'u jira isa inni dhageessu ati. Addan isin baasa. Akkam godhee adda nu baasu deema. Oo humseema akkana dhottu si afaan banaa. Kana eenyutti Adda nama baasuu qofaa bas dalagaan isaa. Hin baanu jiin. Waan biraan danda'u yaanii tanuma dandeettiin isaa. Adda nama baasuu qara'eensaa biyyatti gaafa namni kutaa 12 barnoota biraa baratu inni adda nama baasuu barateensaa. Amma maaltu furmaata yeemma maal jennaan? Maal jennaan? Abbee haatu siitu hidhaminaan jeemi. Ana akka inni sin dirree firee. Anaan na diraa isa Si dira sillee diru baatu yaani namallee hin diru bas garuu yoo akka tasaa aaree faa namnillee maaliif hin dirree faa jedha. Nama hordoftoota kanaafuu sodaaf si dira. Onnee biraa onnee qabaatetii miti. Boo durirraan isa beekaa kan takkaa waa takka. Tiitichaa ofirraa na beeku. Hayyee ammaan wanni hin hidhami siin jeef si dira jeeti dhaggeeffadhu. Yoo yaani if goggodhee si dire booda sumaan miidhamu. Amma hayyee hidhaa sana keessa jirra akkam akkami baafan akkam akkam ta'an. Sanuu asitti mana keenya dhufee nu hidhuu. Amma dhaggeeffadhu inni adda bahaa jaami addan isin baasa jaami adda baana yoo jennee iyyuu hayyee. Maaliif adda baana? Maaliif adda baana? Isumaan jennarra itti kijibnee hayyee adda baanaa achi boodoo maal si taana jennaan. Adda yoo adda baatan isinirraa inni haa jee miree. Gisee inni nurraa hiika achi booda waan jiru laallaree bakka inni nu geessu laalla adda nu baasee. Akkam goona duba akkana hidhamnee teenya akka waan nyaanne Hin baanu addaan hin baanu. Addaan hin baanu anaaf du'a qofaatu addaan nu baasan jenne. Wanni beeka akka duuti qofti adda nu baastu. Bes yaani mala baafnee asii bahuu qabna ree. Mala baafnee akka nurraa hiikee nurraa deemu mana kana. Achi booda gisee nurraa hiika. Adda akkasumatti adda baana. Addan baanu ree nuti nagaan wajji jiraanna. Bes isaan adda baanee jennaan. Akkam akkasitti? Ati amma akkanatti gartee miti onneen akkanatti wanni gootu sun booda simiiti. Yaani onneedhaan aarreetuma teenyee as taa'uun nun fayyaddu. Itti kijibnee gis takka takka harka kennuunis bareeda. Itti kijibnee harka kenninee. Kanaaf harka kenna. Aywa harka kenninee adda baana hayyee jennaan. Hayyee adda bahaa jeeti. Amma inni wanni deemuuf adda nu baasetuma siin deemuudhaaf. Harkaan kennuuf. Jalaan si deemuu fedha. Harka kennuufa. Yaani dirqama harka qabnu harka kennuu qabnaa bara. Akkam ta'an akkanumatti tatteenya hayyee. Duuba kanaaf Inni waan takka nu godhu dhaggeeffadhu waan takka nu godhus hin danda'u. Wanni inni deemuuf adda nu baasuu qofa. Bakka ati harka kennii deemu. Hin kennu waan kanaaf harka. Harka kennineetinii waan inni jedhu laalla achi booda waan fidu laalla. San booda sumaa wajjin saahiba ta'eetiin si wanni godhuu barbaada. Hayyee adda baane naafis saahiban ta'in jirtaan isarraa fagaattaa hojii jiraanna naafet. Maal haasa'aa jirtan? Waan feene haasofnu maali? Maal haasa'aa jirtan? Waan feene haasofnu. Bishaan sun bishaan makkanne. Bishaan nu kenneettan. Bishaan obaasee. Akkana fuula kanarra sin dhaqin. Shayxaana fuuldura. Obaasi bishaan. Obaasi fincaan isaatiin akkana ol deebisee. Moo bishaan obaasi fincaan kee dhugee. Maal na beektan? Bari isin osuma ooftan osuma ooftanuutu mujirima tokko nu godhaa jirtan. Mujirima? Nama summeessaa nama ooftanii bari isin. Mujirima ta'uu beektaa silaati. Silaa ta'uu beektee wayyaadhaa. Bishaan nu baasa. Bishaan nu baasa ta'e. Kanaan kanaafas akkam waan na goote waan na goote jettaa. Irraa dhiisa yeemlee. Akkanattiin kana mataa si faqeessa. Shayxaana dura. Amma furmaatas kennadhaa. Yoo addaan baana jettan nagayaan gabbaatan. Hin baanu addaan. San ta'uu baannaan lubbuutu isin baha. Adda baanee eessa nu geessa fakkeenyaaf adda baanee eeyyamee akka waan adda baanee ilaali achi boodoo. Garuu wal biratti isin arge taanaan tabiraatti addaan baatan. Lakki biyyuma tanaa usiitu qaba hoggas. Maal na seetan? Abbaa biyyaaf seete moo wal biratti isin arge. Qabe kan galitti. Abbaa biyyaati moonuu dhaaltee Mootummaa seete. Kun egaa mootummaa biraatti hullee baanu arraaf mootummaa keessan. Waan an fedhe isin godha. Yoon fedhe isiniin ajjeesa. Yoon fedhe akkam barbaadeen isin godha. Dhaggeeffadhu Hamza. Afaaniin barbaada. Dhalii eemari dhalii eemari akka waan ilmoo keetitti immoo wal biratti isin argin jetta. Yaa akka nama onneen gariin yeroo garii lubbuu nama baafti si galtee. Onneen garii yeroo garii lubbuu nama baafti. Kanaan akkanaaf an siqaa. Shayxaana naman ta'in. If kabajamma haada kana nurraa eegnuti. Akkam taate gizeen isin irraa eegnu? Akka feene ta'an mana keenya nurraa gabbaye nurraa eegnu. Gizeen haada isin irraa eegnu galtaniiti haada naa gootanii. Mana keenya jira aba nurraa gabbaate. Gizeen haada kana isin irraa eegnu galtanii haada naa gootan jechuun kan inni ittiin gufan. Hamza akka jedhame kanatti nafu ni beektaa meeti. Maal na goota? Waan isin Moo shayxicha bira deemtee siirii na goota? Boodeem. Siiri asitti waa meeqan si godhan? Ati moo? Maal na goota mee kun amma toonnatti yeloo ta'e? Narraa eegu waan si godhu ni laalta. Maal na goote? Narraa eegre isin Waa haidhisinee itti boorsaa luqqaa An fattaa. hojiin nama godhuu beeka malee mush afaaniin akka keetitti arrabjoo hin beeku. Ambar gara laafina kiyyaa tokko isin irra baase malee. Nurraa Jedhi kun, hiiki. Nurraa jedhi. hiiki. Nurraa hiiki. Jedhul. Nurraa hiiki. Isa duratti jetta. Ee. Duratti jetta. Boodi. Akkam si godhe? Hamza. Akkam si godhe? Irraa fuudhi. Fuutu narraa. Ati immoo inni nu lubbuu kana si dhabuun hin fiigu akkamitti akkatti lubbuudhaaf isa lubbuu ta'e isa dura baasuu fiigdati. Haa baatu ee lubbuun tiyyeessa dura. Si jaallatan moo wal jaallatan? Maaltu si naqeeti? Maaltu si naqee? Maaltu si galcha kana keessa? Qabee afaan galitti. Qabee afaan galitti. Qabee afaan Waan taane galitti. naasii. Waan taane siin jimboo. Harkaan na hidhaa jira malee wal ilkee sana Hai. si caasa. Dhiisi, Qabee. dhiisi. Gattaa hin dhayini. Qabee afaan galitti gadi. Hin dhayin. Bakka isaa si dha'uure. Na dhayee. Bakka isaa si dha'u. Inni ta'e hin qabu barlaa. Haa qabaatu baatu. Gurbuma ta'e hin qabne ta'een akkanatti akka lukkuutti. Ee haa Akka qabaatu lukkuu lukku jala baatu. fiiguu Haa jala qabaatu baatu. Bagan jala fiige. Ammaan tana isin murteessaa. Nurraa hiiki haa ta'an. Nurraa hiiki. Akkam taate giseen isin irraa hiiki. Hiika akkamtu isinii falaa isin jeema. Nurraa hiiki jennee akkamtu isinii balee olini. Akkamtu isinii falaa. Falli takka hin jiru sitti himne. Addaan baatan moo addaan baatan? Hin baanu. Hin baanu. Hin hiikamtan kan hidhaa tanarraa. Asuma qoonqoodhaan duutan malee. Boo mana keenya keessa qoonqoon nu jabtaa miti. Haa Kun ilmaan egaa fayyadu. dhiira ta'uu kiyya bartan qaamna. Dhiirummaan akkanaa miti nurraa hiiki Kun mee. egaa ammaan tana Ayi. isinii dheegaa amma maal mee addaan bahuu irratti yoo diigaltan sani Kalaas adda baana nurraa hiiki. Adda baatanii? Eh. Adda baatanii? Adda baane. Adda baatanii yoo? Hin baanu addan. Maaliif adda baana? Kun egaa Adda baana dhiisuma hirmee. Hin baanu. Akkuma inni fedhu sanuu haa argatu. addaan bahuu qabdan. San ta'uu baannaan Adda bahuu tana eessa nu geessasi? Eh? Eessa nu geessu deemta? akka Eessa daddarbaatu? jaalalaatiis isan barbaanne innis akka jaalalaan sin barbaanne. Nama wal jaalatu namni yoom adda baasuu ture? Namni adda baasuu hin danda'u bar nama wal jaalatu hin beekan. Kun egaa anarraan tana addaan isin baasa. Abbaan fedhe adda nama baasuu hin danda'u. Fattaala. Ee fattaala. Inni fattaala. Si. An isiniitu naannessee fattaala na godhe malee an nama nagaa Osoo fattaala. Waa qabaaduun. An nama Dururraa fattaala. fattaalummaa. Durirraa nama nama adda baasu ati. Ane? Eh. An takkaa nama wal jaalatu akka wal jaalatuu fi wal fiduu ture. Namni Osoo jaalala namas hin beekne, namni namas jaalala hin hin beekne nama adda baasuun beekama duraanuu. Waan dutti ma adda baatan ma adda hin baatan? Hin baanu. Nurraa hin hiika adda baanu. baana kalaas. Adda baatanii? Nurraa hiikee. Adda baatanii yoo? Boo isatti ijaan baasini nurraa Adda baatanii? Hiiki nurraa. Umar Umar Yoo addaan baatan taate? Maaliif adda baana? Anas hin jeemi. Waan fedhe sanaaf jiru. Hayya nurraa hiika adda Yoo baana. adda baana jettan taate kamana kana gabbaatan kayidhaa tana Yoo namni adda baasuu namni nama adda baasuu danda'e adda baana nurraa hiika yalla. Hiika. Adda baatanii yoo? Wala allaa akkatti Adda baatanii? Adda baatanii? Eh. Hiiki nurraa. Akkuma namni adda nama baasu san ilaalaa. Garuu arra booda wal biratti yoon isin arge Amma ammaa si Arra nurraa garuu- gabbaa bara as jira nuti. Bakka arra dhayinu booda. qabna. Eh? Amma ammaa si mana keenya gabbaa. Eenyu mana kana gabbaa? Ati. Eeyyan mana keessa isin irraa hin ba'a. Aywa. Garuu immoo asitti isin arguun qabdu bahuu qabda mana kanarraa ulaa kanarraa bahuu qaba inni Ulaa sirraa. kamirraa? Sirraa bahuu qaba. Ulaa kanarraa. Eessa geessa Siin gisee na ba'a? baasa. Alatti akkam godhu deemta? Alatti gooluu deemta. Eh. Mana kan gaafa arge mana Kanaaf waan kana godhaa. Kophaa homaa naman godhu ree mumkin nama sibbituu deema maal jechuudha ree? Hin bahu. Waanuma barbaachisaa ta'enu amma sikkiin yookiin ulee tanaan isin doorsisee tanaan isin hin xuyne bara. An garaa laafeen akka isin summooytan itti hin summooyne. Garaa laafiinsi akkana Dhaggeeffadhu, nurraa qabi afaan hiikee. qolitti. Hiiki nurraa. Sodaadheeti garaa laafeen jiini sodaadheeti. Sodaadhee ati hanga irratti harkan kennine. Harkan kan nurra yoomillee siif harka Garuu kan immoo arra booda kan ammaan tana waan kanaan isin sodaachise arra booda shuggutiin mataa isin facaasu ta'a. Nurraa hiikayyee. Hiik. Ni baataa immoo mana kana gatti. Nurraa hiiki boo. Mana kana ni baataami? Mana wanni siin Yaa, ga'e qabdu yaa, yaa. adda baana siin jenneemi. Mana kana ni baataami? Hidhaan irraa hiiki. Mana kana ni baataami? Na hojii dubbadhu isaa miti. Isin bas dawas. Na hojii dubbadhu. Mana kana asirraa baafta. Ee na baasa ella. Mana kana asirraa baafta. Ni baataa wati yoo. Bar hidhaan maal ni godhe? Ni baata moo hin baatu mana kana? Ni baasu nu jalaan gabbaati. Ayyee. Jedhichi sirraa inni kuturee. Suuta. Afaan hin babbanin. Akkam biratti sirraa hiika. Shayxaana dura. Maal? Inni kin irraa? Inni kin? Dhaab. Maal? Irraa eeguu bichi fiigi. Irraa inni kee maal maal ta'u? Right. Kaabi dhaab irraa ni kin dhaab tuwe. Irraa ni kin eenyu eeyyama si kan? Eenyu eeyyama si kan? Na gadhatti ispooraan hiika. Inumaa toonnotii jalatti isa ol jaakam. Irraa hiikayyee. Irraa hiiki ka'i. Hanga inni mana kanaa niin bahaa yoo takkatti. Ni bahaa irraa hiiki. Ni baataa mana kana. Hin baay'ee. Hiiki baay'ee. Haybee yoo mana kanaa kalas. Sa'a fedhe ba. Boo haybee harkaa ta'e mana mooraa kanas hin argin. Suuta ba amma maal irraa feete? Qabe kan Bayi ati na dura bayi. Tana dura bayi. Eh. Dubbii tan godhin hay gabbay. Hay gabbay. Hay. Uma ilmee kai deemee. Hay gabbay. Deem. Deem. Hay deem. Tiger. Tiger. Hiikichi taa'e. Baaftee ayyee maal feete? Maal atis gabbee ayyee mana kiyya. Mana kiyyaa gabbee. Gabbee. Nu dubbiin haaree haaree adeemaa mana kiyyaa gabbeetta. Gabbee. Mana kiyyaa gabbeetta. Amma dhaggeeffadhu. Amma inni beemi mana haatti hin deebiin. Anaas si fuudha. Anaan naqaa si godhata. Boo maal haasa'u jirta? Naas si fuudha inni haa ba'u. Maal naas si fuudhaan? Naas si fuudha. Naafisii jaarsaaf jaartii ta'e waliin jiraata. San ta'uu baannaan akkanatti ilaala amma. Amma laal haga inni duraan si bira yoo onnee sitti horee akkasitti onnee si godhatan hin jirtu. Lubbuu tana sirraa baasa. Yoo ammaa tana daftee natti heerumuu baatte Edaa ati lubbuun si wannummaan duraa naaf isa wal dhorki lubbuu waan akkanaa kana. Ana shayxaana sirraa fageesseen ture khalaas. Takka khalaas anaaf si wal fuudha. Boodee. Siif ta'a siin ta'u. Naan ta'u. Siif ta'a siin ta'u. Naan ta'u boo. Eh? Naan dhayin naan ta'u. Siif ta'a siin ta'u. Naan ta'u. Eessatti beekan si heeruma ilmaan hayaan naan. Akkana heerumta akkana heerumta akkana heerumta. Hai dubbii amma. San ta'uu baannaan sikkina kanaaniin bakka 17 sitti jira quba qabaadhu. Tolee? If kabaji Hamza. Kai narraa gabbee mana kiyya. Laa. Narraa gabbee. Mana kiyya narraa gabbee. Eessatti sirra gabbaa? Sikkina kanaan si jira. Narraa gabbee Hamza. Booda isheetti argamte garuu immoo daddaf immoo dubbii takka malee. Naas si fuudhuu qaba. Nan fuutu. Nan fuutu Eh, nan akkanattiin si fuudha. Hai si hun jaaladhu akkamiin na fuutaan? Ayyee Ai, akkanattiin si fuudha. Wala gara. Edaa wannummaan tana dura hunda adda nu dhorku. Duu qabda yoo niifiin natti hin heerumne duu qabda. Hin heerumu. Lubbuun si ba'a. Hin heerumu. Quba Kottu qabaadhu. na ajjeese. Kottu na ajjeese. Na ajjeese. Inni kun maal? Na ajjeese kottu. Duu qabda. Duun qabee duun Ayyee naafisii duu qabda.